kam jirtu daawwattoota keenya baganagaan dhuftanii ani maqaan koo Gabriyaamaan jedhama hojjetaa misoomaa ganda haroo Bullaallooti. Amma iddoon itti argamnu kun naannoo Oromiyaa godina Arsii aanaa Xiyootti ganda haroo Bullaallootti argamnu kaayyoon asitti argamne akkamitti hoolaa haala fooyya'aadhaan furdisuun danda'amu aaddee masaratti irratti isinitti agarsiisna. Warri kun yee warri kun nagaartu akkam fayya hora nagaartu akkam gaari jirra har'a asitti kan argamnee fi hoolaa akkamitti akka haala fooyya'aadhaan gabbisnu yookiin furdisnu muuxannoo isinirraa fudhachuudhaa fi kan dhufne jechuudha. Kanaafuu eeyyamamaa miti. In dandeenya irra caalaa masarattitu beekaa ati agarsiisuu hin dandeessu hojii kana. Agarsiisuu nan danda'a maal rakkoo qabaree kootta alaala. Kinooti oolonni adallabaa jirullee tamma laaluu hin dandeessa siniif hambana kanniin adallabaa jirru. Gaariidha. Oolota meeqa kan amma furdisaa jirtan? Oolota ja'an amma mana jiran. Tuuwwanan gurguramanillee jiru gurgurree jira. Tole addeema sarratti amma hoolota akka furdisaa jirtanii nutti agarsiistanii jirtu. Amma mee akkamitti hoolota kan akka furdisaa jirtanii fi rakkoolees mudate nutti himuu dandeessanii? Akkaataa itti leenjii furanneen hoolota kana dallabaa jira. Nyaata madaalamaa kennaaf jirra. Nyaanni madaalamaa sunis kan akka fiinoo, kan akka faaguloo, kan akka soogiddaa, kan akka margaati. Rakkoon tokko bakka oolanii fi bakka bulan addaan baasu dhiisuu. Nyaatanillee nyaata isaanii qulqullinaan kennuuf dhiisuu rakkoon isaanii. Kan dhuganillee bishaan isaanii qulqulluu tokko kennuuf baanne rakkoon itti dhufa. Waa'ee fayyaa isaaniitiin sakatta'u gizee hoolotiin tun hin nyaatti fi nyaattu laallee yoo sakatta'u baanne hoolotii kanarratti dhibeewwanii jechuu danda'a. Akkamitti akka hoolaa furdisaa jirtanii nuti himtanii jirtu inni kunis akkuma nuufi ibsitanii nyaata madaalamaa fi nyaata margaa kennuudhaan akka furdisatanii nuuf ibsitanii jirtu. Dabalataanii rakkoo hoolaa furdisuun wal qabatee jiru irratti immoo rakkoo muraasa nuuf kaastanii jirtu. Rakkoolleen kunis kan jiran tokkoffaa iddoo bultiitii fi oolmaa qulqullinni isaa eeguu dhabuun, lammaffaa immoo nyaata gahaa kennuu fi dhabuu fi yaalaan wal qabatee illee hoolota kana guyyaa guyyaan sakatta'uu dhabuun rakkoo hoolota furdisuun wal qabatanii jiranii. Mee amma akkamitti ulaagaa hoolota furdisan ittiin filattan nuuf ibsuu dandeessani? Ishii isiniifan ibsa. Ulaagaan hoolotii itti furdisuu dandeenyu waa lama. Tokkoffaan kan manaa yoo ta'anii hoogaanii jiraataniin adallabuu hin dandeenya. Kanan biraa immoo kan gabaabinoo ta'anii duraan dursinee qaama isaanii ilaalluu qabna. Qaama isaanii jechuun ijjannoo isaanii fayyaa kan ta'an. Deebinee immoo hoolaa itti furdisnu qabnu taane kan ji'a ja'a waggaa tokko kan ta'an ilkaan isaanii ilaallee akkasitti bituu hin dandeenye. Akkuma isin nuuf ibsitanitti hoolaa tokko yemmuu filannu yemmuu horsiisna ta'e akkasumatti gurguruu irra furdisnee yemmuu gurgurra ta'e bu'aa keenya nuuf dabala jechuudha. Kan biraa immoo yemmuu gabaa dhaabbinna yemmuu ta'e ulaagaan ittiin nuti filachuu qabnu tokkoffaa dhaabbata isaa kan qaama babal'atu kan lafee babal'atu filachuu hin dandeenya. Dabalataan immoo umrii isaa ilaallee filachuu hin dandeenya. Kan jechuun hoolaa ilkaan isaa ilaaluudhaan hoolaa ji'a ja'a hanga waggaa tokkoo gidduutti argamu filaallee filachuu hin danda'amu. Gama biraatiin immoo hoolaan ilkaan isaa hin sharafne yemmuu ta'e tokkoffaa hoolaa ijoollummaa qabu dafees guddatas dafees furdatas. Gama biraatiin immoo foon isaarraa argannullee qulqullina gaarii qaba. Yemmuu ilkaan isaa ilaallee kan sharafe ta'e immoo dafee furdatee nuu bahu irratti illee baasii nutti dabala waan ta'eef yaada gaarii nuuf kaastanii. Mi amma immoo iddoo hoolaa itti furdistan nuuf ibsuu dandeessani? Bakka fincaan isaanii hin cimne bakka irraa gadee ta'etti mana isaanii ijaaruu fi wanni isaanii bakka akka aduun hin agarre akka gaaddisaati irratti gadi ijaaru amma isaanii. Nooti ilaaluullee hin dandeessu achitti. Iddoo isaanii itti furdisuuf barbaachisu nuuf ibsitanii jirtu. Amma immoo nyaata akkamii akka nyaachistanii fi hangam akka kennamuu fi qabu nuuf ibsuu dandeessani? Kan isinii ibsu nyaata yeroo gabaabaa keessatti nuuf furdisuu
dandau kennu fi qamna innis nyata akka marga nyata akka fagullo fino ola takkaf kilograma lama agasadi kennu fi qamna nyani nu kennu tokofan fagullo da lamafan frosh kada devse marga kana qarattab de taddan kenninafi marga malifin marga dashoje da ni kun moyo amole je ama katani tochata moyo fagullo da molossasi da noriya da bojida kana kana kessa da wata kessa qabaye ai gari da kana funya ta madallama da yacu eh nya ta madallama funya ta marga kana wali magalatti kolan tokko kilogram la manga sadidi yatte mukin tanifkan nyata madalaman kuni hangam isa kana kessa tokko aga tokko afri kenu fi dandenya kawani mo marga kenu fi danden kilogram tokko tokko afri yachu wangari nu fukastani amma nyata gosakami fi hangam kanu kin tanis nu kastan kan yachun nyata madalama fi nyata marga kilogram la ma sadidi holan tokko buyatte argatu qaba kana kessa nyata madalama kilogram tokko tokko afur holan tokko guyyatti morgattu dabalatan immo kanafe kilograma 0 tuqajja nyata margaat jechuudha kan kentaniif akkasumas bishaan immo akka hanga barbaadan guyyatti akka bishaan qulqulluu dhiyeessaniif nuufi ibsitani jirtani kanafu waan gaariidha waan namni irraa baratu gama biraatiin amma immoo kanufi ibsitan holota furdistan kana immo furdistan yeroon turtii isaanii ji'a meeqa hanga meeqaati kan tursiistanii ittiin gurgabaaf dhiyeessitan kuma duratti sini ibsetti nyaata gaayoo kenninefi ji'a sadii anga ji'a afuritti gaaye gabaayee sudandeenya bola tokko kan yeroo ji'a sadii anga afuritti furdate kan nuubo nyaata amma duratti lakkoofsa tuqtan san yemmuu guyyaatti argata ta'e hoolaan sun furdate gabaadhaaf gahuu ni danda'a mee amma immoo haala fayyaa isaanii akkamitti eegdu akkamitti sakattaatu nuuf ibsuu dandeessu tokko fayyaa nyaata gaa qopheessineef yoo nyaachuu did lammaffaa bishaan kennineef yoo hin dhuguu did sadaffaa haala abannaa isaa yoo abannaan jechuu did addaan baasnee mana yaalatiin haquu qabna hoolaan nyaata guyyaan dhiyaatuuf san yoo seeraan nyaatuu dide lammaffaa immoo bishaan dhiyaatuuf sanis yoo dhuguu didee fi haalli dhaabbannaa isaa kan nutti hin tolle yommuu ta'e hoolaa san kophaatti baasneetiin mana yaalaa geessuu qabna nuun jettanii jirtu kuni gaariidha mee amma immoo hoolota furdistan kana eessatti geessitu eessatti gurgurtani iddootti gurgurtanii fi bu'aa isaa hoo beektu isa kana nuuf ibsuu dandeessani daldaltoon dhufaniiti asumatti nurraa bitatu immoo yoo isaa aga baasne hin beenna wacii agatti baasne hin beenna yoo nu waaxxa dhufanii hoo walii galan hin bitatu hoo ta'u baate asallaa isa gures nutti yoo as hin gurgurra deemne ta'u mooyyuu deebisee bu'aa gaarii qaba hoolotii adalla'uun bu'aa gaarii qaba horii wajjiniin garuu namni hundu akka keenyaa kanatti odoo jabaatee hojjatee bu'aa irraa argate baay'ee gaariidha jedha bu'aan irraa argannu baay'ee gaariidha bu'aan irraa argannus wanni jenne ijoollee keenyas ittiin barsiifannaa bu'aa isaanii san teechifne madaabara ittiin bitachuu hin dandeenya tole addema saratarraa hoolaa furdisuu irratti xannoo gaarii nu dabarsitanii waa hundaafuu galata guddaa qabdu nagaa nuu turaa kaa eeshi kaa tole ulfaaddaa isinis qo'aa seenaa dura buna guddanii